Dudubbatuun dhagee gaarotaa qondodoo fi ilaalamii waliin dhufee dubbataa qondodoo yaa abbaa seenaa maaliif calliftaa waa'een kee nuu galuu dhabe yoomma nuuf himtaa faranjiin doolaara baay'ee baasee durii hanga ammaa si daawwataa laalanni kee kan hin dhumne kun maaluma laata laalanni kee kan hin dhumne kun maaluma laata warri gursun kunoo yoomuma bareedu warri gursun kunoo yoomuma bareedina kee harka silaalaata faanusni of jala hin ibsuun sun tana fakkaata kana laalaa si baree kan si jalaa maaltu hurree itti mare doo hambaalee cittee fardi bakar waaree fardi gabrummaa didee sirratti bilisoomee waloree sirratti galee waggaa dhibbaa fi shantamii ol siitu sooree holqasii keessa jiru hanga ammaa eenyu baree maddasi keessa yaa'u afran qalloo hunda irraa dhugaa miiree angafa kee baabbilee ogaadeen erariin obaaftee guddiftaa huumee fi jaarsoos dabareen hoosiftaa ollaa kee bartiraallee faafamiin obaaftaa noolee irraa kaase hanga iisaa laga aannannoo harma kee luisiftaa kan jala kee tuqotanii dhaban mataa kee gubbaa fardiin obaaftaa waa'een kee baay'ee nama dhiba yoom ifa taatee nuuf galta gaafiin xiyyoojii manaatii miti ammoo manaaf deebifta jee ilaallam gaafii gaafate obboleessa koo yaa ilaallam babbareeda akka harma dubraa giddoo shiraanu jiddutti hidhan malee waaniin si dhoysu eeysa jira maggaarrajaa wayyaaneen fiddee jaarsoo fi huume ja'anii addaan nu guuraa ija wal bira jirtu tan waliin agarre tan bara dheeraa ija wal bira jirtu tan waliin agarre taanee bara dheeraa wayyaaneen biyyaa baannaan ciramte girdoo fi shirrisan kuna wal agarre har'a yaa ilaalam atoo tokko fakkaata kanuma si gidduu dhufee booma ta'uu keessi bara waggaa baay'ee rorrafamuu kan kee ragaa jira ziyaad barree irraa eegalee abdii illeen si tuqee kunoo hidha jira ilaalamuun goyyee waliin jaan wal abaara hayyuu hayyuu caalu caammaa nuuri caayaa ta'ee jira diinni fade wayii si bira tana gaachena kiyya ta'uu kan kee ani duruuni nagara buchummaniin sibiraadha beelaate inni noo maaliif jira bareedina biyya tanaatiifis ati ilaalam gaara akka chaayinaa san dildila yoo si wal qunnamsiisan kan si caalu jira anuu erga biyyattiin bilisoomte abiyyiin arkee jira keessummaa federaalaatiif naannoo nabira dhufuu eegaleera abshirjee yaa ilaalam koo yeroo teegeeyse arraa gursuun keessaa waan baay'ee jira masgiida sheekh aadam goobaa awqobaa godoo oromoo fi roorrisoos mara waa'ee keessan barreeffamu jira aadaa safuu fi jaalala oromoo qabdu gaafa durii aadaa fi jaalala safuu oromoo qabdu kan gaafa durii itti himimee yoo qabaatan dhaloonni ammaa gongurra kan madda kee dhuge laal kunoo akkanatti babbareedaa kan madda qondodoo dhuge laal kunoo akkanatti babbareedaa sana akkanatti uffatanii yeroo hunda uffata aadaa hin gaddu hin boo'u ammaan booda nama hin tuqu malee ol je'eetiin borooda je'ee hawwii isaa dubbate waan garaa isaa jiru ilaalam maddaa qondodoo itti fufee dhugaa jettee ilaalam jaalatama ammayyummaan isin beekuudha of wallaaloo miti eenyummaa namaa baadiyummaa fi magaalummaan akkamiin namni dargoomsifamaa afaan isaa wallaalle raajii bara kanaa martu yoo haasa'e dhageeffataan ana beekaa yoo barate wallaalaan barsiise waan salphaa seete moo hayyummaaf callisee jiruu kee hogganii of ta'ii jiraadhu tarsiimoo kalaqi fuulduratti haadhu yaa namoof hin beeyne eenyummaa namaa ba'adhatu taatee akka hormaa lubbuu foon maqarratti ba'atu of hin nyaattu yookiin namaa laattu ganama subiin kaatee huruma keessa utaalta foon mataa irratti baattee raammoo lafaa funaanta
takka dhiyaata takka garbuu fi bishingaa biyyee waliin simata waan rabbiin sii kanne osoo ofirratti baattu maali wanti gajjattee aafuu namaa funaantoo maali wanti gajjattee aafuu namaa funaantoo wayii kana qofa dhalaadhaas siifiin hima dhagayi fakkeenya dura gadiisan amalli lukkuu dhaltuu fakkeenya asii bachi utaaltee kutkut si'a yammeenya aadaa lukkuu durii dagattee mihaati gujifa hunda qottee Digevi wasatni hundi kuno keessa ciiftee keessa teessee kuno lukkee hunda ofirra dachaaftee maal akka qabu hin beektu lafa gara jalli gadumaata sitti bare amalli dhiisi jennaan ditte sitti himansiin galu haatee baafatte lukkuun ablee morma isii qaloo haatee baafatte ablee morma isii qaloo lakki yaa lukkuu qalbiin abbataa dhiisi kan sinjaan dhiisi booddee keetu salphataa Jee kondolo dhaamsa dhaammate waan beeku dhaamsiniin fidee kan kondoloo fi kan ilaalam ta'uu manni akkanaa beeku dhaamsiniin ani fide kan kondoloo fi kan ilaalam ta'uu manni akkanaaf beeku eegaa jedhan gurbaan kun nageenii raamsitanii jettanii hin lulinaa ceeku an nagiyaa raamfadhee hin beeku hidda walitti hidhee warra walirraa Rahi moome lafee waliin shukkuumee warra rabbiin Oromoo godhee dhiiga tokkorraan uume gammachuu waliin qoflaaqa waliin guddatan guyyaa rakkoo akkam jirtu Oromoo akkam jirtu gursum iddoo dhaloota koo akkam jirta bulchaa Bakrii Ashrafa pirezidaantii mana murtii Kadiriis kun asitti argama sheekota keenya hayyuu Sheek Usmaan Sheek Katabee Manguddoo fi abbootii gadaa Xaayiratti fi Yuujaa waliin rakkoo kabajamoo haadha siiqqee budeeyyaa fi indiyaa asitti argaman kunoo gaaromina keessan dubbachuuf afaan koo akkam jirta dabballee gaaromina keessan dubbachuuf afaan koo akkam jirtan dabballee akkam jirtan funyaan ujubaa koo gursun biyya qoofaa biyya lafti badhaadhaa biyyeen nagayaa biyya dammaaf dhadhaa obbollee biyya lafti margaaf re'eef loonii biyya gaalaaf sa'aata naannanii fi foonii biyya garbuuf dinnichaa qamadiif ataraa biyyee saqaree magarsituu waamaraa biyyee saqaree magarsituu waamaraa yoo gara barbaadetti wallaalaan falleessu Kobo faranjii uffatee hudduu banee salaata balleessu uffannee aadaa keenya seera rabbii waliin falleessu jeeqee beeke namuu hanga dandeessu karaa rabbiin alatti takkalleen sin geessu karaa rabbiitiin alatti takkalleen sin geessu hanga feenu turrus dabnus kaayyoon keenya karaa rabbiiti jalqabaa fi dhumni keenya Oromummaa waliin dhalanne dirqiidhaan Oromoon hin jiru. Oromummaa waliin dhalanne dirqiin Oromoon hin jiru. Aadaa waan nuti addatti qabnu waan nuufi obboleeyyan keenya jidduu jiru. Ibsituu eenyummaa aadaa malee hin jiru. Rabbiin tokkotti amannaa rabbiin biraa hin jiru. Kan isa dhiisee faranjii hordofa garuu ija banatee yoo laallate aadaan keenya kan caalu hin jiru. Hin ta'u ja'a bidaa kan maqaa isinitti baasee isin addaan hiru dhiifama naa godhaa dogongorri yoo jiru dilii ta'e rabbiin hunda isin yaamaaru. Barreessaa walaloo ani ibsaa nuuree teessoon teenya asuma qondodoo dabartee gaafatte ilaalami yoo baruu feetes aanaa gursumi garee aartii bakkalcha biiftoo qondodoo kan hin beekneef himi walaloon xiyyaa asirratti xumurama waan na dhageeffattaniif baay'ee galatoomaa. Galataa kan baay'ee qabnee jira ulfaa dubbichaa gara soomisii jennaa sagantaan teenyaas takka lama jettee egaa sagantaan teenyaas tarkaanfachaa jirti sagantaan teenya tanammaa sagantaa daabboo morooti. Hamile Şöp, Murat'ın hamile Şöp, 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 şöp.
Hordoftoota keenya bakkatti hamiidhaan nageessaa malee shak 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 shak. Bagana jaalutta kabajamoo bulchaa bulchiinsa aanaa Gursum obbo Bakrii Abdullah, kabajamoo pirezidaantii aanaa keenyaa obbo Hadir Abdusalaam, kabajamtoota sheekotii ta'e, kabajamtoota koree gumii abbootii gadaa, kabajamtoota haadholee siiqqee, kabajamtoota koree manneen murtii aadaa sadarkaa aradaatii fi ol dabarfataa guyyaa irraa kana nuyitti argamtan, kabajamtoota dhimma dubartootaa fi daa'imman sadarkaa araddootaatiirraa waamicha keenya kabajanii guyyaa irraa kanaasitti nu argamtan, kabajamtoota garee gumii aartii aanaa keenyaa, kabajamtoota hojjettoota waajjiroota aadaa turizimii dabalataan warri waamicha keenya kabajanii guyyaa irraa kana asitti nuuf argamtan ulfaadhaa galatoomaa jechuun barbaada. Guyyaa irraa kana sababni waamicha walii goonee asitti waliin dhufuun keenya sababa guddaa kan ta'an guyyaan irraa kun guyyaa addaati. Biyya teenya keessatti dhiibbaa biyya keessaa fi biyya alaa biyya teenya tana qoncobsuudhaaf dhiibbaa kaleessa baratame sun ammallee irraachisiisuu fiduudhaaf ammallee irratti beerachaa jiran. Isa kana dandamachaa hojiilee gama mootummaatiin qabaman, gama paartiitiin qabaman itti fufsiisnee sadarkaa aanaa keenyaattis gahee guddaa bahachaa kan jirruu fi akka biyyaattis rakkoolee nuti jiran kan dandamannee hojiilee nuti kennaman hunda qixa sirriitiin karaa gaafa duraatiin adda ta'een adda durummaadhaan hojjechaa jiraachuun keenya isa guddaa nu galateeffachiisuu fi hojii kana kan hojjetan isin waan ta'eef galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Kana keessatti gaa osuma harkan kannanne ayyaanota garaagaraa osuma rakkoo guddaa kunurra jiru rakkoo kanaas qolachaa ayyaanota karaa garaagaraatiin gaggeeffamuu qaban gaggeessaatii jirra sadarkaa aanaa keenyaattis jechuudha. Isa kana bu'uura godhachuudhaan guyyaan ayyaana turizimii akka addunyaatti kabajamuudhaaf waliigaltee godhamte kana keessa uummanni Itoophiyaattis ta'uu mootummaan Itoophiyaattis waliigaltee turizimii addunyaa kana kabajuudhaaf godhamu keessatti miseensa ta'ee dabalamee jira jechuudha. Kana bu'uura godhannee immoo guyyaa turizimii addunyaa akka addunyaatti yeroo 49ffaadha. Akka biyya teenyaatti yeroo 35ffaadha. Akka Oromiyaatti fi akka godina keenyaa fi aanaa keenyaatti immoo yeroo 19ffaadha kabajuudhaaf guyyaa irraa kana waan keessi goone kabajanii bifa miidhagaa ta'e kana ittis miidheessanii nullee akka miidhee ayyaanni keenya kun immoo akka bifa addaatiin miidhagu gootanii nutti argamu keessanii hedduu ulfaadhaa galataaf isiniin malaa jechuun barbaada. Kanuma bu'uura godhachuudhaan guyyaa kana kan kabaju waa malee miti. Turizimiin misooma, turizimiin guddina, turizimiin seenaa fi aadaa uummata kanaati. Keessattuu uummata Oromoo jechuudha. Isa kana waan baay'ee keessaa qaba waan ta'eef turizimiin hiikaa baay'ee keessaa qaba. Gara hawaasummaatiin, gara diinagdeetiin, gara siyaasaatiin hiikaa baay'ee qaba waan ta'eef guyyaa kana kabajuudhaaf dirqamne jechuudha. Kana bu'uura godhachuudhaan guyyaa ayyaana turizimii kana sababeeffachuudhaan sadarkaa aanaa keenyaatti hojiilee garaagaraatiin gaggeessuudhaaf karoorfanne keessaa araddoota keenya keessatti iddoowwan hawwata turizimii qabu baay'eetu jira. Isa dura dhaqqabnee fi sagalee adiiddu warra fudhatanis dhaluma jaati duradha. Warra kanneen isin baay'atina. Kanaaf guyyaa ayyaana turizimii kana sababeeffachuudhaan sadarkaa aanaa keenyaattis ni kabajna jennee yeroo karoorfannu hojiilee garaagaraa sadarkaa aanaa keenyaatti hojjechuudhaan arrammoo mataa walii qabuudhaaf deemna jechuudha. Hojiilee kana keessaa iddoowwan hawwata turizimii baay'ee akka aanaa keenyaatti qabu. Kana dura galmaa'anii jiran. Ha galmaa'anii hin jirre immoo addaan baafnee galmeessuudhaan ha galmaa'anii jiran dheenee daawwachuudhaan gumii artii sanaa wajjinis taanee akka waajjiraatittis dheenee daawwannaa iddoolee gooneetu jira. Iddoolee immoo dheenee qaamaan adda baafnee yoo xiqqaate gara
iddoo hawwata turizimiitii fi seenaa uummata kanaa ibsan. Kudha tokko hojii kana keessatti takkaa'u karoora gabaabaa kana keessatti galmeessinee jirra jechuudha. Kuni waan nu qofaadha. Takkaa'u hangana qofa dhaabbatu osoo hin taane duula keessanillee barbaada jechuudha. Maaliin duula keessan barbaada? Araddaa isin jirtan hundatti iddoon seenaa uummata kanaa ibsitu, aadaa uummata kanaa ibsitu. Dabalataan immoo hawwata ta'an sadarkaa araddaatti jira waan ta'eef nuu sanga dandeenya gabbunee galmeessina. Isinillee araddaa teenya waan akkanatti jira kontaa nu daawwadhaa, kontaa nu galmeessaa ja'aati akka jettanii akka nu afeertan gabamaan dhaamsa hankoo dabarfachaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Kanatti hafuudhaan kabajamoo guddaa bulchiinsaa aanaa keenya obbo Mafii Abdullaa hamileedhaan gara innaa simadhaatii haasaa uwwaniisaatii fi ergaa jajjaboo dhimmoota kanaan wal qabatan akka nu dabarsan kabajaan simadhaa. Dubartoota aanaa keenyaa kabajamtoota koree mana murtii aadaa sadarkaa araddaa akkasumatti hirmaattota ayyaana kanaa duraan dursee baga nagaan dhuftan baga nagaan as walitti agarreen isinii jechuu barbaada. Akkuma ayyaanni turizimii addunyaa kun sadarkaa biyya teenyaatti 43ffaadhaaf sadarkaa immoo naannootti sadarkaa biyyaatti 35ffaa sadarkaa naannootti immoo akkasuma godinaa fi aanaa keenyaatti yeroo 19ffaatiif kabajamaa jechuudha. Aanaa keenyatti bifa miidhagaadhaan akkanatti babbareedee akka aanaa keenyaatti guyyaa irraa kabajamaa jira jechuudha. Ayyaana kana gaafa kabajuuf ayyaanni turizimii addunyaa biyyaa fi naannoo akkasuma aanaa keenyaa kana guutuu yaadannoo yookaan immoo dhaadannoo ittiin kabajamuu qabaa jechuudha. Dhaadannoon ayyaana kana ittiin kabajnu yaadama haaraa guddina turizimiitiif mata duree jiru yookaan immoo mootoo jiru. Inni lammaffaa immoo faayidaa dinagdee siyaasaa fi hawaasummaadhaa qabeenya kanarraa argannu hawaasni keenya akka inni irraa fayyadamu taasisuudha jechuudha. Kana gaafadhuudhaaf akka aanaa keenyaatti qabeenyi nuti qabnu maal fa'aadha? Qabeenyi turizimii kun akka aanaa keenyaatti maaltu jira yoo jenne waa baay'ee lakkaa'uu dandeenya. Amma asumarratti footoo sanarratti ni agartanii uumamaan qabeenya uumamaan rabbii nuu kenne kan akka gaara hundudoo faddeen gaara hundudoo jechuudha. Kan akka godoo Oromoo kan masjiida Ukaabaa lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Waa baay'eetu asirra jira jechuudha. Kan nuti beeknuu fi kan ganaa nuti immoo qorannoodhaan irra geenyuu hedduutu jira waan ta'eef qabeenya baay'ee qabnaa jechuudha akka aanaa keenyaatti. Isaan kana hawaasni keenya akka inni beeku taasisuudha jechuudha. Qabeenyuma qabnu kanaawu qabeenya akkamiiti qabna? Qabeenya kana akka hawaasni keenya beeku taasisuudhaaf guyyaan har'aa kun ayyaanni guyyaa har'aa kabajnu kun kan nu taasisuudha jechuudha. Eega qabeenya keenya beeknee booda qabeenya kana akkamitti kunuunsina? Fakkeenyaaf iddoowwan kun iddoo turizimiidhaati. Tuuristoonni baay'een addunyaarraa biyya keessarraa dhufanii iddoowwan kana akka isaan daawwatan godhuudhaaf akka aanaa keenyaatti naannoo kanatti maaltu hojjetamuu qaba wanni jettu sirriitti itti yaadamuu qaba jechuudha. Amma fakkeenyuma yoo ilaaltan iddoo seenaa uumamaan rabbiin nuuf kenne baay'ee ni qabna. Garuu immoo iddoowwan kun tuuristiidhaaf akka ifa ta'anii fi akka daawwataman bu'uuraaleen misoomaa naannoo kanarratti hojjetamuu qabu. Waa baay'eedhaaf jiru. Ammoo yoo fudhanne gaara fuulduroo kana bahuudhaaf rakkoo hedduudhaatu jira jechuudha.
daandiin itti ba'uu qaba. Namni karuma salphaadhaan daandiin dhaqee jalatti dhiyaatee karuma salphaadhaan akkamii ol bahanii daawwataman godhuutu barbaada. Fuulduroo kanaa fi goda Oromoo kana daawwachuudhaaf jechuudha karoorri isaa. Garuu immoo bakka san ta'ee gorsaan isaa gaafa achi dhaqee ilaalu iddoon san naannoo tajaajilli qubatu qabu daandiin itti bahee karaa salphaadhaan namni ittiin ol ba'u jiru bakka san illee fuudha kan bakki namni ittiin fincaanu bakki gaaddisni namni itti hafuura baafatu daandii karaa salphaadhaan akkasitti nama geessu illee jiru jechuudha. Bu'uuraaleen misoomaa naannoo sanitti babal'atee waan hin jirreef sagantaan sun silaa muummeen ministeeraa keenya daawwatu mijaa'uu didee nurra darbe jechuudha. Amma gaamaatu nurraa eegama iddoo hawwata turizimii baay'ee qabna. Iddoowwan kana maal goona bu'uuraalee misoomaatiin babal'isuun daandiitti baasuun naannoo sanitti namni bu'aara baafatu bakka itti fincaanu qabaachuu bakka hafuuratti fudhatu qabaachuu bakka waa irraa bitatan illee naannoo sanitti akka jiraatu taasisuun barbaachisaadha jechuudha. Kana keessatti immoo eega kun godhame booda hojii beeksisuuti kan hojjechuu qabnu jechuudha. Hojiin nuwaa kan keessaa inni guddaan hojiiwwan kana hojjechuudha. Inni kaan immoo qabeenyuma qabnu kana dhummaa qoftiin beeknee hafuu osoo hin taane hojii piroomooshinii yookaan immoo hojii beeksisuudhaaf namni akka dhufee daawwatu akka daawwatamu daawwii kana keessatti immoo galii naannoo kanarraa akka argachuu tajaajiluma naannoo sanarratti kennamurraa bu'aa isaan akka argatan godhuu ni danda'ama jechuudha. Hojiin nuwaa hojiin bal'inaan gara fuulduraallee ni hojjenna jennu naannoo kanarratti hojii baay'eedhaatu jira. Hawaasni aanaa keenya bakkeewwan kanatti immoo sirriitti gurmaa'anii fayyadamummaan dargaggoota keenyaa naannoo kanatti akka inni mirkanaa'u taasisuu nurraa eegamaa jechuudha. Kana qofaa miti iddoowwan kana kunuunsuutu nurraa eegamaa jechuudha. Amma yoo ilaaltan bakkeewwan kun kunuunfamuu irratti rakkootu jiru. Daangeffamuudha qabanii qabiyyeen itti ba'uudha qaba. Tuttuqaa fi waan garagaraa irraa bilisa ta'uudha qabu jechuudha. Kunuunsi akkasiis yoo godhamuufi baate bakkeen kun bakkee hawwata turizimii ta'uu waan hin danda'amneef akka aanaa keenyaatti hawaasni keenyaas kan sadarkaa addaa jirus seektarri mootummaa qindoominaan naannoo kanarratti hojjechuu qabus qindoominaan irratti hojjechuudhaan akka isaan kunuunfaman taasisuudha. Tuuristoonni garagaraa daawwannaadhaaf gara aanaa keenyaatti yoo dhufan haalli nageenya isaaniitti illee eegamuudha qabaa jechuudha. Biyya ambaarraa namni gara keenya dhufee as keessatti rakkoon kan irra geessu yoo ta'e nuufis rakkoodha waan ta'eef qaama iddoowwan tuurizimiidhaa aanaa keenya keessatti daawwatamuu qaban kana laaluudhaaf dhufuuf kunuunsinii fi eegumsinis taasifamuudha qabaa jechuudha. Kanaaf nageenya aanaa keenyaa kita sirriitti eeguutu nurra barbaachisaa jechuudha. Isaan qofa eeguudhaaf osoo hin taane nuti nageenya aanaa keenyaa nageenya araddoota keenyaa kita sirriitiin qaamoleen nageenyaa keenya qindoominaan kan eegan yoo ta'e nageenya qaamolee dhimmoota garagaraa dhufanii nu daawwatanii kanaaf eeguun barbaachisaadha. Kana qofaa miti qaamolee daawwannaadhaaf dhufan kan ammaan tana baruma kana yeroo garagaraa mootiinis naannoonis gaba federaalaa taa'is aanaa keenyatti nama eeguun jalqabamee jira jechuudha. Faranjoonni daawwatu marsaa takkarra lamarra sadii bara kana dhufanii jiran jechuudha. Iddoon kun baratamaa dhufaa jira waan ta'eef namootuma daawwannaadhaaf gara kana dhufanillee tuuristoota kana galmeessanii ragaa isaanii sirriitti qabachuudhaan iddoowwan kanarraa aanaa keenya fayyadamaa inni akka ta'u tokko taanee waliin taanee qindoominaan eeggachuun kunirra jira. Amaanaa jiru dabarsuu barbaada. Ulfaataa galatuma. Garitu satti harga guddaa fayyadamuusa. Ameen tika. Harga itu modalnya juga bersenang-senang. Erga kana kagalmaatu aman kana kan jiruwaate kabajamoo guddaa fayyadu galatoon ulfaatu jennaan sagantaa keenya ayyaana kanaa wal qabatee jiru.